Haga galtee ati biyya sana biyyarraa deemtee biyya barattee na baaftutti hin dulloomu. Yoo dhagaye galgala hin tuma malee. Rabbuma ilma diiggaa na godha. Ani si jaaladha garuu jaarsa qaba malee sittin heeruma. Takka yaa Rabbi karoota isaa tana osoo guyyama takka dhungadhee du'eefaa jedha. Asli wallahi si jaaladha onnee tiyya onnee irraa si jaaladha sabboon alma saba kiyya. Echi bakka waan jaalatte viidiyoon naa bahe. Amma kaas Suudiin Awustiraaliyaaf Kanaadaa na fakkaatu marxu bakka keessa jira. Ishi. Ishi. Si eegada. Hin taphannaa? Sheek sanii tapha qabe kan uffata qayyaradha. Lakki yoo bareedduun ta'in si wajjin hin taphadhu viidiyoon naa bahe. Yoo guddoo taate. Booda hojii moo'ate na abaaruufi. Umriin kee meeqa? Wallaahi asli guddoo miti xiqqishuudha. Umriin kee 24. Dhiifama wajjin umriin kee yoo 80 ol wajjin ol ta'e ani abaarsan barbaachisu wajjin hin taphadhu. Meeqa umriin kee? Laa ani asli wallahi mana keetuun dhufa na beekta ani seenaadha barna wallaalta tuktukin awwaala narraa gubate kanallee fooloo irraa qabna. Umriin kee meeqash? 24 siin jedha wallahi. Ayyee 24 taanaan naa taata. Bayi viidiyoo. Seenii asli maali inte maal jechuudha? Viidiyoo bayi kaa. Ishi turii ishi maxxanaa jira kifilii gala. Ish, jira. Ya Rabbi. No hin bahini maali aslii wajjin hin baane inni wajjin ba'a hin ba'a wallaahi uffata qofa qayyaradhaan mikeeji minaaminaan uffata dalagaatiin jira sababa san malee. Maal taate? Ish. Sitti hinaafaniif. Warri hin bahin siin jedhu sun ayyirii sirra qabuu barbaada. Akkatti nama guddaa wajjin hin taphanne. Obsaa uffata jijjiiratu tara hin jarjarinaati. Shaggituu koo welcome. Maaltu isin jarjarta? Ijoolleen kiyya kun imaanaa qabdan barise. Uffata jijjiirattee dhufaa jirti bar. Xadaa jettee. Maa isin jarjarsa? Laa wallaahi asli uffata jechuun kun uffata dalagaatiin jira sanumaaf malee maxxansa keessa. Mahmud. Qoya aboo hin jarjarinaa. Ijoollee maa filaati sobdee taa'aa jirta. Dhaan uffata jijjiirachuu tarte ani jira ijoollee. Wallaahi uffata jijjiiratu jira wallaahi. Indee fooqa sadaffaa boo jira bara maxxansa keessa jira. Eesh. Surree minaamini kana godhataa jirta aree maa turte yoo qamisii taate keessuma gad seenanii mima. Astagfirullah. Anaa yoo onneen na dhaatte asli rabbi jedhi callime. Haga na argituuf moo? Diraamaa guyyaa har'aa yaa rabbiin yaa. Akka seenatitti guyyaa tokko dubbattaa godhe. Abshiri rakkoon qabu. Meekaappii dibataa jirtaa? Wallaahi asli uffata qofa jijjiiratu jira geesse kala. Mikaappi maan argitaa qoy kaa. Hindi? Dhiifama lubbuu koo osoo ittiin qophaa'in sitti dhufee si cinquu kiyya. Kalaas geessee amma geessee jira. Suutuma geeffadhu kootu. Namni 150 kun guutuun anuma laaliif immoo maaliif asi. Shaggituu koo my heart maaltu sorry maal taate nee lubbu. Shaggiyye. Geessee jira kalaas. Homaa rakkoon qabu suutuma kottu. Si eegaa jiran ijoolleen jarjaruu dhiisan ittiin amansiisa. Ayyee taate. Shaggitu Shaggitu ati single dha madabile. Are you single? Isiitu na jaalatti warra achitti bareedu sun. Har'a guyyaa kana mana bare guyya tokko osoo aslii kana argadhe jetteen jetteen beektu jennaan kakatuu didde guutuun isii wallaahi hin sobdi. Ta jaarsa qabdu iyyuu na Ani si feeti. jaaladha garuu jaarsa qaba malee sittin heeruma. Ebane dhaga'ee si xalaa qaban ati isi bakka eega jiraatte. Eessa bakka tokko jirtani? As jira ee na bira. Na bira jira ee suudii. Dhiisi bakka. Maammadoon Suudii badaadha. Jaarsi kiyya godhe nama akkasiiti miti nama mudiin galee fi ijoollee ariifa. Araada wayiiti? Ee qabamte kaa qabamte maal ta'ee qabame? Isin warri akkana jettan wallaahi wabillaahi an jechuun ka aslii wajjin viidiyoo ba'ee uff mee sheemiin isin haa qabu bara lakka akka kushiinaa keessa jirutti agartanii akkasitti as isinii ba'ee dibadhee hin jenne gisee dibadhe immoo Mee takka aslii wajjin as baatee geemii taphachuu kee kanaaf gammachuu sitti dhagame ibsadhu. Aslii eeguu bar muddama laal bishaan tunarra jiga wallaahi daraja sadaffaa ol ba'ee laal fiigitiin ol ba'ee uffata qayyaradhee dhufe si wajjin taphatuuf hagana si wajjin haasa'uuf jechuudha. Wallaahi. Wallaahi hin qalladanii Rabbii garuu. keetitti maasha Rabbii wal nu agarsiisetti ma shukuriin godhiirree mee takka alhamdulillah jee. Alhamdulillahi rabbil aalamiin aslii wajjin taphatuuf. Garuu yeroo baay'ee mana kee dhufaan abeeyitaatillee tuktukin awwala narraa gubate kana dhiyoom tana banadhe beeka. Miskiina to bakka amma gizee hunda wajjin taphanna ishii ni baradheera. Dheertuma Eshi qubaan seenuun qabee eessa jirti? Seenuun mana Seenuun eessa barumsaa jirti? jirti. Mana Wallaahi. barumsaa achi siqnee Hojii dheertuma qubaan keenyaa qabee ilaalla wallaahi. Hin maraatte ati mucatti akkana taatufi ruhira viidiyoo si waraaban ummata. Maal ta'e mee natti maa qo'an maal ta'e? Sitti hinaafan hin dhaga'iin dulloota si jala taa'ee koomentii barreessu. Warra ambiloon godhe hundi isaanii warra halkanii Deemtu guyyaa asli natti jiddu gaanuu barbaadan galeettiidha. hunda biloon godhee sitti hima. Warra akkasii si dhaga'i kaamtu sitti yaadu dhaga'i kaamtu sitti yaadu rabbiin arraba isaa haa qabu ijaan sitti deemu rabbi ija sirraa haa qabu si rabbi umrii si haa dheeressu wallaahi yaada muraada rabbi si haa guutu. Ina osuma ka waan koora hori jedhani ati abbaan fedhe yoo waa siin jedhe wallaahi bakka san irraa hin qannastu caaltuma rabbi si haa taasisu wallaahi wabillaahi nama hin geettu gizee takka takka ima namaan jetta jechi abbaan maan fedhe gizee haara ima namaan jedha namni Dhuga. gizee takka yeroo lama yeroo takka waa jedheef nama badaa godhanii achi darbuu miti. Sareen ta ofiituun argitu re'een eega qaqqabattu jedhan. Namni amma kana waa isin jedhu sun yoona wallaahi hadhaan isaanii baay'ee takkaadha. Ati irra laalin abbaan fedhee waa isin jedhe bakka hin kenniniif si jaalannaa si kabajnaa bakka guddaa siif qabna. Garuu an akka kiyyatti si jaaladha wallaahi akka seenaatti si jaaladha mataan kiyya. Habiibti rabbi si haa jaalatu ani illee isin jaaladha. Su'uudiin akkami? Bade zala wasaka. Jazbaa. Wallahi dhiqama as diituun geettu kan jala deemtee waa barreessitu wasaaka bakka siif hin kennu. Suudiin bareedduudha alhamdulillah. Koomentiin dubbisin sitti hinaafani. Wallahi bara jala deemanii qamaacaa ofii faqaaffaqatanii silaa isin hoo viidiyoon as ba'an kaameraa akkana qabattanii nama kaastanii miti na kaas. Warri koomentii barreessu hundi isaa sitti hinaafa. Ayi naafu ka inaafe maal godare kanumaan inaafan malee rabbitu darajaa tana sillee kenne inaafanii waa takka sin godhani. Ani immoo har'a si wajjin taphatuuf viidiyoo si wajjin bahuuf alhamdulillahi galanni ka rabbiiti. Rabbi haa Baay'ee itti galatu. gammadde. Baay'ee itti gammade keessi kiyya dhugaa rabbii. Bakka ammaa achi guyyaa hunda wajjin taphannee diinota keenya garaa gubna ishii. Abshir, Rabbi umurii si haa dheeressu, yaada muraada Rabbi si haa guutu, rizqii si haa banu. Wallaahi Rabbiin oluma si haa kaasu, amma Rabbi biyyuma baqaa san keessa iyyuu si haa baasu ishii. Aamin aamin. Ati bara osoo Ameerikaa jiraattee na waamta. Warri Ameerikaaf Kanaadaa jiru nan jaalatu bara warri Awustiraaliyaa jiru. Maal godhare silaa dhabdii hundee Osoo manaati gara jedhanii achi laafeessa dhiibanillee nama jalaa achi biyya ni hiitu. faranjii jiraate bara. Kun amma shaggituun takka faasuma jala teettee siingilii Maal kanaatti ta'eere kun suuraan kee? Awustiraaliyaa kanarra Shamsiyaan fa'a. Ijoollee meeqa as jala jira kun amma warri biyya faranjii jira. Nama kolfanisa. Abshir, inshallah anatu keessaa si baasa yoo Rabbi rizqii naa banee akkana Rabbi biyya tana keessa ana na baaseef akka tasaa jaarsi kiyyatti Deemuu yaadaa achi dhaqee dura si yaama inshallah. Akkas yaada yoo Deemuu Rabbi biraa naa taate. Eessarraan si Ee dhufee yoo kan Rabbi biraa kanaan jira. taate. In gala galuun. Galtee hoo? Gallee biyya biraa deemna. Akka galtee ati biyya sana biyyarraa deemtee biyya barattee na baaftutti hin dulloomureen. Laa asliyye wallaa hin dulloomtu, maaliif ati nama waan nu miti, nama caqcaqaa wayiiti miti. Anamma eegasi baradhe kun akkanumatti magaala kaaruun bishaanii. Namitti na argite magaala kaaruu bishaanii yogguu takka takka yaa Rabbi kaaruu isaa tana osoo guyyama takka dhungadhee du'eefaa jedha, garuu namni heerume nama biraa dharra'uu yookaan nama biraatirraa qalbii kaa'uun hin taatu. Sanumaaf. Inde bultii dhiibbaa bultii keessatti dhiibbaa fidu haa ta'u akkanaa ta'u. Laa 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 laa. Bakka amma atillee bakka dalagaa jirta, gisee biraa walitti deebina ishii. Ee, dalagarra jira wallaahi, anillee si kabajuuf hagan as bahee naaf jiraadhamtuun sin argin, si jaaladha, si kabajaa, bakka guddaa siif qabaa, du'aa illee si godha, gizee harama dhaqeetiin salaatus ishii seenuu keessattuu du'aa hin godhaaf, wallaahi hamtuun isiin argini. Sareeti yayyee du'aa hin hundagatin ishee Rabbi Baga si argine intaloo, duraan si arguu dinne, har'a si argine, sababa nu argitan kaa. Aslii waan Jalaa na cufadhu dhufa deemi. sisinii Jalaa bee cufadhu sababa waan sin waan argita. kanii. Budaan si nyaatanii deemi jalaa cufadhu. Ayyee aslii naaf jiraadha. Ayyee. Ishi ishi. Amma kana hin kolfina moo hin boonna? Gara wallaalle bara. Amma kun waan kolfan immoo waan booyan. Isin warri Rabbi garaa keessan dhagaa godhe kun amma as jala deemtanii kolfitan. Warri akka Firii, warri akka Shaggituu, warri akka Gammee, warri akka Haanii koomentii keessan argaa jira. Warri akka Caalaa, warri akka Falmataa isin argaa jira, warri akka Fatii. Rabbi garaa keessan dhagaa isin godhe, waan akka xaaxaan qabdan kolfaa jirta. Anan mana harkaa badeera. Jaalalti gowwaa nama gooti. Oromoo waa hunda fixee bara. Oromoo waa hunda fixe. Jaalalti gowwaa nama gooti. Mucayyoo amma jaalalli isiin doktora ufiitii qabdu gowwaa fakkeessite. Isin gowwaa seetan garuu. Asuleen hin kolfite kun. Mee ilaala jaalala hawaasni doktora isaaniitii qabu waan. Meeqa kamtu garaan gubatama kun ajjala deemanii arrabsaa jira. Miskiin. Jaalala qulqulluu biyyaa sana. Ka shira hin qabne. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenna waan akkanaa kana. Muhammadoon isii yoo dhagaye galgala hin tuma malee. Rabbuma ilma diiggaa na godhe. Durriyyoo yoo viidiyoo faa waraabdee bakka isiin osoo guyyaa takka si dhungadhee du'etti san hin dhiisu, amma jaarsi jaarsa qabettee sanu.